Yaa jaalallee Rabbii an fidaa kee haa ta'u. Fuulli kiyya isiniif gaachena haa ta'u. Dhiiga keetii yaa'u anis fayyaan ta'u. Booda kee jiraachuun jireenya naan ta'u. Utuma aduwwiin isaanitti as yaa'u. Ajaba kaa. Isaan eeggachuudhaaf utuu dura bu'uu, Sayfiin Rasuulaaf dhufe utuu sarrafuu, Xiyyi mushrik. Hin danda'u, dhuguu hin danda'u, ilmoo jalaa dhukkuba, abbaa jalaa dhukkuba, sammuu dhukkuba, sarxaanaan qabe, kaansaraan harma isii qabe, sammuu isii gogaa isii qabe. Rabbiin san isin hin goone. Ramadaana isin dhaqqabachiisee fayyaa isinii kannee nyaattanii bashannantanii social media irratti illee akkana gammadu jira. Guyyaa gartee boonyuutu dhufa. Abboo, aannan ofumaa jii na dhugi jee jaan. Bunninis oowwumatti tola jar na dhugi jee jaan. Addunyaan tunis yeroo fayyaa qabdu tolti jara keenya. Social media addunyaan tun walii galtee Oromoon biliyoonni meeqa isin hordofte, wallaahi waa takka isiniif hin gootu. Followeruma gartee maashaallah nama biliyoona tiriliyoonaan kana qabdi jechuu malee. Jarana haa jijjiiramnu. Muradhaa jarana. Muradhaa. Ani muradheen jira. Jijjiiram kaleessaa fi arraan takkaa miti. Yoon barumsan dabalanne umriin namaatilleen dabalaa deemti jarana. Dabaladhaa, jijjiiramaa jara keenya. Biyya ambaa keessa jirra. Biyya teenyaayis baanee jireenyi nutti hin tolle, baqattummaarra jiraachaa, dalagaan namaaf hin mijjooytu, jireenyi namaaf hin mijjaa'u. Islaamummaan bakka hunda sii mijjooyti. Ibaadaan sii mijjooyti. Barachuun sii mijjooyti. Ulamaa'iin ganda keessan guutte, aboo irraa baradhaa. Ramadaana dhufutti an haafidha ta Qur'aana haffazde ta'uun qaba, ta afaan salaataa wantoota hunda ta beeytu ta'uun qaba jedhaa jara keenya. Hin murattu Fatiha? Hin murattu? Hin murattu barachuu? Hin murattame, hin murattaame. Ee, bakka haati dhayxe irraan naftu beeki qophooytuus. Akkasumatti illee waan ofii jara keenya. Jara keenya Rabbiin gartee maqaa isinitti godhe. Karaa gartee hin taane illee maqaa Rabbi nama godha. Kheyrii irra nama godha jara keenya. Waan kana itti fayyadamu akkam wallaaltan. Dhiiruma hunda duran dhaabbatinaa jara keenya. Fatiyaa, dhiira hunda duran dhaabbatin asiin gorsa. Akka gorsa dhiirti nama gorsitu. Abbaan kee si gorsu, gorsa haadhaa fi abbaan kee si gorsu si gorsa malee waan biraa si hin gorsu. Dhiirti isinitti taphatti. Dhiirti isinitti akka feete. Qullaa isin baasan. Gartee viidiyoo isin waraaban jara keenya. Abboo, maal jette akkoon tiyya? Dhaggeeffadha. Akkoon tiyya waan jette, gaafa mana barumsaatii gartee baanee gartee gibbii tana namni jee jallaattii biyyanni beektanii mana barumsaa boqonnaa baanii ijaazaa bireedii jaanii gartee gadi baanii namu daqiiqaa 30 40 sa'aa takka deemee shigginyii bishaan waa obaasee namuutu deddeemu takka namu mana galee bishaan faa dhugee waa bitatee ol deebi'e. Dhalaan tun obbolowwan kiyyaa fi dubartiin gandaatii fi durriyyeen tun yunifoormii warra ciraa akkana wal lallaaqaa wal qaqqabachaa telefoonni jiru gaafasii kokkoflaa oleen. Abboo, maal jetteen isin himu? Isiniif hin hima haadha Faaxee? Isiniif hin hima? Haati Faaxee hin jirtu ayye. So waan jetteen haati akkoon tiyya, Rabbi rahmata isiif haa godhu, yaa ilmaan koo, yaa shamarran, dubartiin gartee waa lama tiiffachuu qabdi. Dubartiin kolfaa fi kofa isii tiiffachuu qabdi jetteen. Maali kana jechuun? Kana lamaan tiiffannaa Rabbi biratti illee milkooyta, dhiira biratti illee milkooyta jedhan, kabaja qabda. Wallaahi laziim tana baluut akkana ejjituu sagaggaaltuu siin hin jedhan tiiffattee qaama kee kofa kan kee tiiffannaan kofla keetis bakkuma deemtu hundatti hahaa jechaa oolte. Amma gaarii miti jara keenya. Gaarii miti. Dhiirti beekaa isinitti akka feete taatee daangaa tarkaanfattee akka feete isin gootee intala gaarii ofumaa haraam si dalageeti saniin fadhu intala gaarii tana hin tuqin gartee intala gartee dingilii barbaada jedha dhufe. Akkan isin jedha jedhan. Subhaanallah, yaa jarana, kheyrii dalagadha mee jiraadha. Yoo isin toltan shamara keenya dhiirtin tolti. A'a, abbalessa koo, an akkan jecha kanaan jedhinii daanga isinitti tarkaanfatan bashannana fakkaatti isin haaseessee isin laaqee akkana jedhee hin jedhina. Wallahi lazim bultiin namaatillee bara kana social mediamaa diiguu jira. Irra hedduu ni beektan social mediaan bultii namaa akka diiguu jiru. Qilleensuma kanarratti obbolummaan islaamaallee badu jirti. Ustaadaa sumarratti xiqqeessan biyya namaatiis ka du'ees ta jirtus shamaraas islaamaas kiristaanas asumarratti qabsoonis namni mana godhateetuma si galee bar algaa asuma keessa galaa bar namni asuma gala jira kan gartee location isaan beektu yoo namni gartee social media kanarra jira. Saniif kheyrii dalagaa, jijjiirama. Ramadaana booda wallaalla hunda keessanuu warra baatii Ramadaana Rabbiin gabbaru moo warra baatii Ramadaana Rabbiin hin gabbarre wallaaluuf ta'in. Jara keenya, uffadha, fooleen islaamaa isinirraa mul'attu, shaffanadha bar yaa shamarran keenya. Fatiya, Rabbiin akkuma salaata samiirraa ajaja godhee buusetti hijaaba Rabbiin samiirraa buuse. Salaanni dirqamaam hijaabaas funya qurquritti hidhachuu qabda. Funya qurqur mircaan qabdu dirqama. Ammoo diduuf dantaateeti hin uffadhu jettee qullaas deemuu dandeessan. Ammoo yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniin yudniina alayhinna min jalaabiibihin. Yaa nabiyyichaa, haadha mana keetii, gartee ummahaatul mu'miniin, ilmaan kee ka shamarranii Faaximaa faadhaa fi wa nisaa'il mu'miniin, dubartii islaamaatiinis uffata hijaabaa ofirra gad dhangalaasa jedhe. Dirqama keessani uffata uffachuun hijaabaa. Abadan gurri keessan mul'achuu hin qabu. Dirqama Rabbiiti akka salaata shananii gartee farqii hin qabu, waajiba dirqamni. Uffanni dubartiidhaa samiirraa ajajni Rabbi isinii kenne Rabbiin. Faashiina keessani ka Rabbi. Wal Islam yoo jetteen jara kana walin naa qabaati. Famous isin jettan kana hunda naa qaba. Mee Muhammadun Rasulullah jechuun ulaagaa meeqaa yotteen yoo isaan deebisan, ani social media irraan dhufu. Ulaagaa meeqaa akka shari'aan jette sanitti yoo na himan. Ulaagaan laa ilaaha illallaatoo sagali, saglan san dhab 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 godhanii himani. Waan salaata balleessaatii jira, waan san ni himani saddeet. Wali gartee waan hunda islaamummaa tana keessa waan nama baasa 10 yoo takka dalayte islaamummaa keessa hin jirtu ati beeka. Hedduu nu beeka, ulamaa'ii beeka, warra islaamummaa hin qabne niin qaba osoo jiru islaamaa miti, inni shahaadaa kasalaa qabatu. Islaama miti yoo ni lola amma fatiha islaama miti yoo siin jedhaman fudhattu. Siin jechuun fakkeenyaan godhee beeka. Waa 10 san eenyu takka lama sadii beeka. TikTokii seenuudhaaf waan ulaagaa guutuu jiraa miti: telefoona qabaachuu, email qabaachuu, lakkoofsa qabaachuu, maal qabaachuu, maal qabaachuu. Islaamummaa akkasitti waan kana yoo qabaatte malee islaamummaan ta'e qulqulluu sahii hin taatu. Ramadaanas waan balleessaatiitu jira, soomanas waa sagal. Hajjiis waan balleessaatiitu jira. Waa hunda waan balleessaatii jira. Nyaatuma kanaa waan balleessaatii jira. Waliigallee saniif jara keenya koottaa baradha. Ummata akkasii nama saaxilu har'a hin jijjiiraman, ummanni kun umruma lakkaawwachuu jiran idimee malee. Ummata biyyaa akkasumatti bahee akkanuma jiraatu jara keenya. Hin baranne, barumsa ammayyaa hin baranne, barumsa amantii hin baranne, ammoo ulamaa irra isaantu beekamoo. Haraamii fi halaal isaanumaatu fatwaa godhata. Maali jiran kawaanni kana guddaa fi xiqqaan keenya. Game taphachuun bara addunyaan faniif taphatti addunyaani. Walii gallee hin taphatti addunyaan. Taphadha, akkaataa qabdi. Guyyaa guutuu ramadaana kana keessa afaan waan ajaa'ibaa nu fiddan. Game tokko asirra godhanii kallacha lakkoofsa lakkaa'uun akkana jechaa, sammuu rabbii sirraa fuune akkana jechaa, yoo takka maaree takka ol darbii, konkolaataa tokko, adurree tokko, hantuu tokko ol darbii, akkana dabarsanii osoo quraana aliif hin qareen. Kasaara moo kasaaraa miti illuu waanni kana? Baatii ramada guyyaan 27 akkanumatti dabarsan. Guyya tokko quraana namni buusee mee tokko rabbiin isinirra gaa, quraana ka buustan koottaa. Mee juuzuma 5 ka qaraatan koottaa, rabbii isinirra gaadha. Kasaaraan asii achi ni jirti jara keenya. What's going on jarana? Qubee generation jennaa. Qubee gartee qubee wallaallee amma kuulleenis generationis nu dhufte, akkam ta'uu deemna? Akkam mataatan? So kasaara jara keenya. Akka isin jechuuf wallahi lazim afaan isin goggoessuuf miti. Eenyu buusaara? Doktora nama guddaa bar dhiisaan hin buusina. Jarana waliin buusina. Baatii ramadaana waliin aarsina. Saniif inshallah rabbi isiniif haa laaffisu. Illuu koo dhiifama, Raashidaa dhiifama, waan ofii dhiifama, sooretti dhiifama, ana asumarratti isin haa dhaabsaa. Ilmi keessan, obboleessa keessan, ana waan hin beekun isinitti hime, waan gartee naaf hin tolle isiniifillee hin toltu, waan akhiraa siif addunyuma tanarrattu waan siif hin tolle benefit hin qabne, bu'aa just addunyuma tana let after asiin boodaa dhiisi hin dalagu namni jara keenya. Waan asittuu bu'aa hin qabne namni dalagu. TikTok irrattuu waan bu'aa hin qabne namni hin dalagu. Akhiratti waan bu'aa hin qabne akkamitti jannataas asitti dalagatta? Biyyuma tana just life matan irra dalagatta. Azaabaas asumatti dalagatta. Gandi biraa kan itti dhayxee dalagattu hin jiru. Yellam. Kanaaf yoo qaceelte qaceelte, yoo qaceeluu baattanis akkasii fatiyaa beeyti too keessaan siin jee bahii keessa yoo hin baane dantaatis mirga kee qabda. An sit dubbadhe, nama tokko dura gorsan shol life because an keessaan nama hin gorsu, isin gorse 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 keessaan suuta dhufti, nu jibbitanis blockuma nu gootan, maal kana rabbiin qofatti iyyuu malee. So amma garee seenuu qabda, ani siime garee seenii qari TikTokii firraa dhis, umrii fixxan, sa'aa 24 asirra jirtan, suubii asirra jirtan, salaata zuurii asirra jirtan, asrii asirra jirtan, makriiba ishaa'ii jirtan, isinuma agarra. Maaliif jennaan asumarraa waa qaraasifnaa miti, bakka ifii qaraanee qaraasifnuus numa jirtii miti. Akkana karooraan deemadha. Rabbiin halkanii guyyaa sa'aa 24 asiraaraa sa'aatii kana waan fideef qaba. Karooraan ilmi namaa sa'a keessaan bahu, dubartiin laguu kanaan itti lakkaawwatti, namni dalagaa deemu kana, ka hajjii deemu, ka maallaqa dalu, ka business addunyaa sa'aa 24 rabbiin wal asri wal fajri wal layaalin ashri wal duhaa wal gartee wal layli wal nahaari waan kana hundaa kakata, bilaasha itti kakatu. Waliigallee jijjiirama guyyaa tokko TikTok irraa dhabame akka eessa jirtii akka jaanis barbaadan, garee jirtii, mana barumsaa jirtii, badi guyyaa tokko badi asirraa. Osoo badiin gartee addunyaa tana life time kabadduu dhufa beek. Anis akkasuma. Osomaan amma isin akkana gorsuu kana deemuu mala. Saniif akkasii inshallah Dr. Nuraddiin anaa dhufu. Walitti hundi keessan baga dhuftanii baga Rabbiin Ramadaana isin ga'e kutadhanii. Garee kottaa inshallah. Akkasii nu bira as taraawwiidha. Galatoomaa ustaaza. Assalaamu alaikum. Doktor assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Isiniin dubbisaa keessa. Siyaamanne soorati. Ehee keessaan hanta dhugaatiin barbaada. Wallahi namni Waalaikum salaam warahmatullahi. Doktora jirtanii? Adda banne. الدين النصيحة. الدين النصيحة. الدين النصيحة bakka Akkas. sana bakka baga jette تأمرون بالمعروف وتنهون Ma'ruf وتنهون dhugaa keessan. Ustaada bar sagantaa waa'ee fayyaa isin irraan baratan, quraana uummata irraan baratan, siyaasaan an akkaan itti beekutti siyaasaa tanaas, aktiivistummaas, gaazexeessummaas, artistummaas, nama waan ogummaa waan sanii field waan saniiti malee.